urjii wantiin barachuudhaaf aarsaa baay'ee kafalanii yeroo sadootiif gadadoo qur'aana barachuudhaanii reqecha jiruuf jireenya milkiin dhugaa qur'aanaanii gammachuu taysaniif dhufne baga gammadda yaalammii markata taariqun najaat burqaadinii galatoomii markata taariqun najaat burqaadinii galatoomii urjii wantiin barachuudhaaf aarsaa baay'ee kafalanii yeroo sadootiif gadadoo qur'aana barachuudhaanii reqecha jiruuf jireenya milkiin dhugaa qur'aanaanii gammachuu taysaniif dhufne baga gammadda yaalammii markata taariqun najaat burqaadinii galatoomii markata taariqun najaat burqaadinii galatoomii bismillaahi maqaa rabbii dura dubbiitii yaa godhee maqaa rabbiitiin eegallaan tamra qarrees tarkaanfadhee maqaa rabbii koo dubbachuu amala koo duruun godhee galma kootiis akkaan ga'uu rabbi kan koo ansi gadhee seetti hirkadhee rabbii kiyyaa abdii tiyyaa sirra godhee na gargaartaa sabdiin qabaata akkaan dhabne ansi kadhee ergaa kan koo siin daganne caalaa Muhammad Abdallaa rahmata kee itti roobsii kanaan kan qabne madaalaa ergaa kan koo siin daganne caalaa Muhammad Abdallaa rahmata kee itti roobsii kanaan kan qabne madaalaa salaamullaahi alaykum salaamtaa too siin daganne jirraa jirtu qaqqaaliiwwan onnee keessaa wal dheebonne kan dhalootaa waliin beeyne rabbiif jecha wal jaallanne jaalala diinta obbolummaa funyoo diinii sababsanne rabbiif jechaan sin jaaladha seenii onnee tosiif bane qaqqaaliiwwan kan wal beeynuu dhiiraa dhalaa addan qonne onneen tantoo sin jaalatti sobaa miti dhugaasiiti akka malee sin dheebotti halkan guyyaa siif rakkatti bakka jirtuu miila fuutee barbaacha keessaniif deemti lammi tantoo akkam jirtan jettee nagaa sin gaafatti markata taariqun najaa gammachuu teessaniif dhufne lakalamtuu shukrii rabbii hiree barnoota arganne hin dagannuu nu waan taane jaahilummaa nu hambifne diiwwan laluudhaan miidhamne jaahilummaadhaan nyaatamne goolo wallaalaa xiqqeenyaa markata keenya siin baane si keessatti nama taane dukkanarraa ifa baane hiriyoota keenya baay'ee diin barachuuf irraa dhibne sababa diin rabbii baruuf obbolomne hiriyootaas wal godhanne quraana rabbii baranne arra kunoo eebbifamne warri markaaza baqatee sarra sheenaanitti namne wayosoo gaafuma duraa isaa wajjin diin baranne tiiktoo dhibne markaza taariqun najaa kana seenne gammachuu bareedduu tanaas isaa wajjin qooddanne jechuudhatti arra jiran hinaafanii nuti silaa eebbifamne arra ga'uunni ulfaatti hin sayinaa dubbii laaftu namni gariin ajaa'ibaa haalli isaa namaan galtu
abalumaaf akkas taate jettee rakkoo yoo gaafattu shabakaadhaan hiraar guuraa malli isaa asiif galtu obsan qabu namni akkasii bakka yuutuu waan baratu lafaati ustaaza isaa bilaash godhaa bu'aa bahii yeroo dheertu sababsatee waan hin jirree liftiin kutee inuun gartu maal deeysaa caayaramaan tanaa jalaa kan baqatu kana hundaa hunajjaataan guyyaa ibaa geeysanitti eebi teeysan tan gammachuu akka malee namatti tolti koongiraa jennee tan hin jirree lakkoofsatti yaa qaqqaalii markata taariikuun najaat jabaadhaatiin barachuutti urjii wantiin barachuudhaaf aarsa baay'ee kafalanii yeroo sadootiif gatatoo qur'aana barachuudhaani reqecha jiruuf jireenya milkiin dhugaa qur'aanaanii gammachuu teeysaniif dhufne baga gammadda yaalammii markata taariikuun najaat burqaatiinii galatoomi markata taariikuun najaat burqaatiinii galatoomi rakkoolee keeysaas tartanni yaadattamoo akkamii hin dagannuu rakkoo teeysan shabakaadhaa bimadaamii ati quraanatti jiru siin jetti kootu nuun deemii ugur deemnaa waliin deemnaa daa'imallee fuudhiyaamii yallaa jetti jarjararraa dafii nagaadhu uffataa siin lallabdii hin obsitu hanga geeysuuni ayaata taraa madaamiin rakkachaa taraa shabaha kan dhiibbachaa arra geeysan ciniinnachaa rakkoo sobsaan dabarfachaa rakkoodhaaf harka hin kennin turtan kaayyoof karoorfachaa guyyaa keeysan kana ga'e arra hokkoowla hiilchaa addan dhabiin adeemsa kee karaa duratti fiigichaa meeshaa gaarii kennaa rabbii mallattoo milkii quraanii nyaata gaarii faaya sammuu isaan gammaddi onneeni jecha rabbii guddaadhaati qur'aana milkaawa namni faaya jiruu fi jireenya ifaa keenyaa nuuf quraanni xurree gaarii daban qabne tan si geeysuu jannataanii funyoo gaarii harkaa qabdaa jabeeffadhu hin dhiisinii gara tokkoon si harkaa bar harka rahmaan finti kuunii quraana kee jabeeffadhu laaffifte hin sheenawinii gorsaa gaarii barsiisaa koo hin dagatamtu gaati nan lafaateen na guddistee galanni kee yoomsiif galti jazaa kan kee dubbachuudhaaf jechi kamuu natti qaatti obsa sabriin na barsiiftee ofii yaadaas keeyse nutti galatoomii ustaaziyyee gammachuudhaan duniyaatti jannatarraa firdoos keeysaa sifaa taatu galmiteeti jannatarraa firdoos keeysaa sifaa taatu galmiteeti urjii wantiin barachuudhaaf aarsa baay'ee kafalanii yeroo sadootiif gatatoo qur'aana barachuudhaani reqecha jiruuf jireenya milkiin dhugaa qur'aanaanii gammachuu teeysaniif dhufne baga gammadda yaalammii markata taariikuun najaat burqaatiinii galatoomi markata taariikuun najaat burqaatiinii galatoomi markata taariikuun najaa keeysa sennaan barnoota hunda argatta
atumtini yaa barnoota qabaannaan numa baratta tariiqun najaat karaan nageenya barnoota wabiin duniyaa fi akhiraa quraana ta'uu hubatta yaa miirran shoorri keeysan nama boonsaa galatooma barattoota keeysa wajjii wal jaaladhaa waliin deema galatoomii jechuun fedha yeroo takka ustaazaanii halkan guyyaa barsiisuudhaan dadhabe osoon jedhini yeroo abdii murachuu kan keetiis ni barte jechuun amshira akkasi barsiisuudhaan har'a tarreessee urjiiwwan saa'ee jirra markaza tariiqun najaat yaa qarayyoo burqaa ilmii jazaan keeysan firdoosa ta'u ustaazanas abdurrahiimi jazaan keeysan firdoosa ta'u ustaazanas abdurrahiimi dhaamsi kan koo kan xumuraa akka addaan narraan baane wal mararfaadhaa urjiiwwan akkanarraa waliin qoonne fageenyarraa waliin deema har'a geenye akka karaadhaatti namne nuuf tokkomaa ajaaja walii fudhadhaa akkanarraan faffacaane wal jibbuu fi wal xinneessuun isin jidduu akkan seenne obbolummaa teeysan cimsaatii laata kan gammachiifne wal jaalachuu teeysan tanaaf dasna jettii tantoonneen wal agarraa yeroo biraa rabbiin feenaan nagaaya waliin dhaammanne wal agarraa yeroo biraa rabbiin feenaan nagaaya waliin dhaammanne